Hello, akkam jirtu? Nagaan saniif haa ta'u. Mee waa'ee isinitti maana caqasa. Subscribe, like, share gochuun hin irraanfatina. Wanta isinitti himuu fedhu tokko, telegiraamii keessa faayila garaagaraa akkamittiin akka kaawwachuu dandeenyu. Bilbilli keenya yoo bades, yoo cabes, waa barbaadu yoo ta'e, faayilichi yeroo kamiyyuu hin badu. Kanaafuu innis kan kaawwannu telegiraamii keessadha. Lakkoofsa SIM kaardii maqaa keenyaan ta'uu qaba. Maqaa keessaniin ta'e taanaan, lakkoofsi bilbilli sun yoo badellee, deebistanii telegiraamii yoo banattan faayilli keessan ni argattu deebistanii jechaadha. Fakkeenyaaf sanitti hima. Fakkeenyaaf sanitti agarsiisa akkamittiin telegiraamii jala gallaa jechaadha. Plusii, fakkeenyaaf telegiraamii plusii qaba fayyadaman lakkoofsa kiyyaanii as jala gallaa. Achiin booda tuqaa sadii asii ishees tuqnaa. Achiin booda saved messages kan jedhu kana tuqnaa jechaadha. Achiin booda footoo itti galchina jechaadha. Fakkeenyaaf Galaanaa Garoomsaa as jala godhachuu fedha taanaan, send jedhaan, save ta'ee jechaadha. Save ta'e taanaan, bilbilli kan irra yoo bade, bakka formatillee hon godhe, waa barbaade yoo ta'e, lakkoofsi sun maqaa keessaniin jira taanaan, deebistanii telegiraamii banattu, dokumentii garaagaraa illee jala kaawwachuu dandeessu, homaa hin ta'u faayilli keessan jechuudha. Kana isinitti himuu barbaade. Like, share godhaa. Galatoomaa. Ciao. Bye.